Ilaahi yaa ilaaha laalamiina salli alaa imaamul mursaliina. Dhagahi ustaazan kan maqaan isaanii sinifan tuttuqa kaase maqaadhaani. Xaalibuu Ridallah Sheek Abdurrahmaani Ustaaz Najaa Muhammad hundumtuun beeytanii. Ammas dabalataan Shee Ibsaa Hasanii an fixuun danda'u baay'ee maqaadhaani. Ulamaa gurguddoof Dr. Jibriil Faanii, Ustaaz Heydarii fi Leencaa Boo'inni, Kwaansilii dargaggoo biyyattii isaanii, Shu'eebis yoo jennu akkasuma isaanii. Ani faarsus miti yoon jedhes dhiirranii, waa'ee keessummanii maqaa isinii kaafna, salli alaa imaamul mursaliina. Haada Islaamaati kan cinne yoo mara, babal'atuu qaba diiniin bara baraan. Islaamummaa qofa diiniin Rabbi bira, Aadamirraa kaasee Muhammadiin bira. Amma amantiin fedhis yoo jiraateen jira, homaa bu'aan qabu boodeen isaa kisaara. Kanaafuu hadaraa jabaannee barannaa, salli alaa imaamul mursaliina. Mana ol hin seentu maaliif teetta gaada, Rabbiin gabbaramuu adda isaa barbaada. Falaa taj'aluu lillaahi andaada, iklaas yaasfalligal lahulum ibaada. Leelaawun kaxarraa atooni maraada, hamuma dandeenyuun keeyrii walii yaada. Hin qabu qadaada, kurreen toobaa banaa, salli alaa imaamul mursaliina. Warri itti qindeesse ka ofumaa badu, inni qulqullaa'ee isuma abbadu. Walam yakun lahu kufuwan ahadu, osoon du'in dura har'a wal badaduun, tawhidumaa jabduun tana walii dhaamna, salli alaa imaamul mursaliina. Ka mushrika ta'e dubbii waliin dha'u, inna Allah laa yardaa an yushrika ma'ahu. Waan hin jirren fuutee isa biraan gahu, osoo ittuu boottee homaa siin dhagahu. Rabbiin nun taasisin shirkiidhaan dhama'u. Kuni nuuf hin ta'u islaamummaa qabna salli alaa imaamul mursaliina. Yoo si galuu dide sitti hin ta'in gira ka isliminnaa ucci hundinuu kaafira. Rabbiin ni dhagaa argaadhas nu bira ka feetee dalagdu sokattee kan bira. Ijaarattee qabdus yookiin mana kira kottu walii dhaabna mee waa'ee akira. Silazii xankiruun bahullum innisra gargar hin baanutti hundi keenna amshira. Ani fixee jira hangana dubbana salli alaa imaamul mursaliina. Ilaahi yaa ilaaha alaalamiina salli alaa imaamul mursaliina. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aboo hin eegalu gurbaan maaf dhaabataa? Inni kun Yaasini ani immoo Jaalataa. Arsii University'n kan waliin dhaabbatan. Kaampaasii Arsiitti kan waliin baratan. Na dhagayi namuu hello every guys. Carraa nuuf kennitan it is very nice. Nu gargar hin baafnu kan asii fi achi. Carraa nuuf kennitan thank you very much. Bismillaahi jennet siif kaasna mataa irraa. Osoo hin dubbatin waa'ee guyyaa har'aa. Haa seentu keessummaan mee deemi karaa irraa. Kaawunsilii Asallaatti erga ol dhufan garraa. Nuti hin dubbifna caqafadhu adaraa. Minxaafi bal'isii deemi amma sharaa. Kophee baasaa jedhiin irraa fuudhi kazaraa. Itti seennee jirra kunootu ammarraa. Kaameraa waraabdus cufadhu tiktookii. Gurraas deebisii dhiisi aboo shokookii. Nuti mukoo hin feenu cadhifteen bokokiin. Haa caqasu namnis ofii keen sokokin. Pay attention please 1 2 3 5. To save our time by minutes life. Tasgabbiin haa ta'an beeki adabas horii. Warri dargaggootaa hanga qabduun corii. Aannan bunaa fidi qumsaaxinii ol korii. Daddafii deebii achiin gandan gorin. Har'an bultan jennaan yoo galtanis borii. Kan shiroon tolfatus misirallee sorii. Foonis yaa bilchaatu erga qaltan horii. Keessummaan haa nyaattu itti fidaa qorii. በተለይ አሊሞች የዛሬ እንግዳ Keessummaa simanna dhiqeffannuu sidaa. Mee waa haa nyaatanii bishaan harkaa fidaa. Falyukrim dayfa fuulan guurin didaa. We start poem in the name of Allah. Kaawunsilii dargaggoo magaalaa Asallaa. Please listen to us I deebisi mallaa. Badambii addaamti daqiiqaa 5 callaa. Midhaan yoo facaaftu yuuriyaa fi daappii. Hablee qara qabna we have knife sharpie. Daqiiqaa muraasaaf osoo baay'een dhaabbiin. We will try to read without no gap. Monkeys climb, a frog can jump. Asallaa Muslims they must be happy. Bunni danfaa jira maal goota orange. From the maximum minimum is range. We appreciate you the council do change. Keessummoota qabna we have strange. Maarree teessoo kennaaf haa ta'an arrange. Galma Yuunivarsiitii Diinshooti kolleejjiin. Deebineen dubbannu yoo si jala lufee. Akka dhaggeeffattu namu haasaa cufee. Keessumaa jajjabduu takka nu gad dhufee. Makiinaaf lukaan kun fardaan gulufee. Manas bareechisaa kaan qalamii dibaa. Gammachuu ibsachuuf baay'uma si dhiba. Qabatamaan garta kan taane kijibaa. Keessummaan haaseentu seeni jedhin jibaa. Guyyaan har'aa kuni guyyaa ajaa'ibaa. Fah bale addaamti maaluma si dhiba. Kan beeku siif hima gaafadhu Asallaa. Kallattii kibbaati Adaamarraa gallaan. Ustaaza beekamaa Xaalibuu Ridallaa. Baga nagaan dhuftan jenne maasha Allah. Inni kan keessummaa alaa dhufan bari. በጆሮ ለመስማት gurra kee asrarii. ብዙ ሰው አዲስ ነው ካወል beeknus gari. Magaalaaf baadiyyaa yoo dhuftes gaxarii. Xiqqoo ibsuuf yaalla achi baafnee carii. Baay'ee nu mujjoofne waan qophooynes barii. We told for you some that necessary. ደስታ ይሻላል ትንሽ ከጠጠሪ። እነሱ ብቻ አይደለም የመጡት ከሸገሪ። Finfinneen hun dhufan kinoo Sheek Haydarii። ዶክተር ጅብሪ fi kaan Ustaaz Xaahirii። Ustaaz Shee bifaadhaas itti naa cammarii። Kaan duraanuu beekan arra argine garii። Dur silkiirraan gartaa amma qaamaan barii። Ruuza bitti gali ol deemi gabahaa። Zambiila kee fudhii kiiloo hanga kiiloo 6። Iddoo garagaraa kan dhufan bahaa fi dhihaa። Haa nyaatanii bulan keessummaan nagahaa። Kaansilii magaalas hundinuu dhagahaa። Sheekanii fi ustaazan hedduun kunoo wal gahan. Istooviin ni jira maa qoraa cabsitaa? Keessummaa kabajinaan kayrii keen argitaa። በጣም ከፍተኛ የዛሬ ደስታ። Shuroobiin qufaa fi la'aayin xabbitaa። Rabbi nuuf hadiisu yoo dubbannes badaa። Midhaan waliin hamna tarii maqnee hadaa። Alimmantu dhufee gammanne gammada. Baatiin kun Shaabaana itti aanseen sooma. Kan qabne ni jedhaa kan qabu arjooma. Inni kaan gammadus garii dhima gooma. Muka kufisuudhaaf itti aannee doomaan. Nuti fixinee jirra baay'ee galatooma. Waan.